Achuma akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jalgalatti rabbii isinillee bakka jiraattanii waan hojjechaa jiru kana kaleessa namoonni baay'een na gaafatanii turtanii viidiyoo isaa kophaatti isinii hojjedha amma kallattiiwwan gara seenaa ofiitti isin dabarsa. Biyya Arabaatii galee namoonni baay'een qaamni saalaa kee foolii hin taane qaba jechuun haamilee koon na buusuu eegalani. Ani waggaa 12 hamma waggaa 13tti takkaa osoo gara biyyaan galiin qabeenya guddaa yookaas mana ajaa'ibaa fi akka naannoo keenyaatti suuqii beekamaa fi hamma baajaajii tokkoffaa haga jedhamutti bitadheen qaba ture. Haa ta'u malee rakkinni sitti dhufee yookaas dhukkubni sitti dhufee qabeenyi kun hin dhuma jettee guyyaa tokkollee mana arabaa keessa teessee yaaddee hin beektu ta'a. Ani garuu wanti na mudatee waan cimaa takkaa addunyaa kanarratti hin argamne osoo hin taane waanuma ofii kiyya balleessee rabbiin immoo deebisee waan kana natti agarsiise. Ani seenaa kiyya keessatti takkaa ta'ee jira waan badus badee jira garuu akka namoonni irraa barataniif seenaa kiyya kana isiniif qooduu barbaade. Ijoollee baay'ee taanee guruupii miisenjarii fi iimoo waan akkasii hiinee karaa guruupii ijoollee shamarranii qaama isaanii qullaa akka hin taanetti tuttuqaa dhiiraaf ergan walitti ergine ishee moo baalagee kana moo isheen nama moo jechuun itti kolfaa turre. Anis mucayyoo tokko miidiyaa kanarra deddeemaa turtee viidiyoo ishee waggaa 3 dura argitaniittu jedhee yaada. Yeroo tokko miisenjarii keessatti osuma nama 4 taanee guruupii hidhannee haasa'uu jirru isheen tokko nutti ergite kana hoo argitanii ani halkan edaa argee anna kiyyatu nasuu kannaahee jechuunis nutti himti. Anis viidiyoo sana ilaaluun eegale. Isheen tokko nu keessaa maaloo viidiyoo kana dileetii godhaa isin dubartii miti isheen takkaa baddee maaf waan kana ilaaltu jechuun nu lolte. Ani garuu otoo isaan dileetiin godhiin daddafeen viidiyoo mucayyoo sanaa gadi buufadhe. Dhugaa dubbachuuf guyyaa 2 yookaan guyyaa 3 otoo hin ta'in halkan sa'aatii 7 hirribaa ka'ee waanuma isheen hojjettu anis yeroo jalqabaaf hojjechuu jalqabe. Haa ta'u malee dhugaa dubbachuuf baay'ee natti dhagahame dhukkubbii haganan jedhamne natti dhagahamus yeroo lammaffaarratti isheen anataa 3 agarsiisaa waan hojjetteef anis anataa 3 irratti yeroo hojjedhu dhiigni kiyya akka malee narra yaa'us jalqabe. Anis maaltu ta'ee yaanshee dhiigan qabu jechuun isheettis deddeebi'ee ilaalee viidiyoo ishee daawwachaa akkuma isheen gootu gochaa waan hundumaa barachaa dhufe. Haa ta'u malee ji'a tokko keessatti suusii addaa viidiyoo ishee ilaalaa waan kana hojjechuus nan jalqabe. Dhugaa dubbachuu fi wanti kun takkaa suusii sitti taanaan keessaa bahuunsaa baay'ee ulfaata. Anis ijoollee keenya guruupii hidhannee yookaas garee hidhannee haasofnu waliin ammas walitti erganii maal isheen baalageen kunii badduun kunii jedhanii viidiyoo nama tokko guruupii keessatti erguun haasa'anii kolfu. Anis halkan waan gochaa bulu beekuuf isaanuma waliin sobee kolfee taphadhee isaan biraa deema. Haa ta'u malee osuma baatii 3 yookaas baatii 4 hin fixin suusii garmalee fi inumaa osoon nyaata hojjechaa jiru yookaas rafaa jiru inumaa bakkuma jirutti yoo suusiin kun natti dhufu anis dalaguu jalqabe. Haa ta'u malee suusiin kun osoo ooleen buliin mataa dhukkubbii anna caccabsaa fi dhukkuba adda addaas narratti agarsiisuu jalqabe. Anis maadaamii kiyyaan mana hakiimii nageessii naanoo na dhukkubaa jechuunis isheetti hime. Isheenis mana hakiimii nageessitee dhugaa dubbachuu fi isaan hir'ina dhiigaa qabdii nyaata hin nyaattu jechuun maadaamii kiyyatti himanis an dhugumatti waan kan argi baree nyaata nyaachuu hinumaa dhiise. Nyaata miti osoo nyaata jiru yoo waan kun natti yaadame nyaata sana dhiiseen deemeen suusii waan ta'eef waan sana hojjedhee deebi'ee gara nyaata kootti ta'a. Haa ta'u malee osuma kanaan jiru ani huuqqachaa garmalee xuuxamaa lafeen kiyyas na keessaa babbahaa yeroo dhufu anis maadaamii kiyyaan dhukkuba na qabe ta'een beeku gara biyyaa nagashii jechuunis isheetti hime. Dhugaa dubbachuuf maatiin kiyyaa baay'ee rifatan maal taatee duroo akkas miti ati ji'uma 5 osoo hin guutiin ji'a 5 gidduutti akkana taatee maali viidiyoo si ilaalaa turre miti moo jechuunis obboleen kiyyas baay'ee rifate.
rifatan. Ani hojii koo waan hin beekuuf haganatti rifachuu baadhus hinumaa maatii kiyya bira taa'ellee waan sana osuma yaaduu garuu akka biyya kanaatti naaf hin mijatu waan ta'eef taa'eetuma obsaa. Dhukkubnis daraan natti cimaa yeroo dhufu abbaan koo mana kiimii magaalaa Finfinnee keessa na geessee ji'a tokkoof achi ciisee wal'aansa dhukkuba sammuu yookaas dhiibbaa sammuu godhatte jechuun qoricha adda addaa naaf kennuun anis dhukkuba kanarraa battalumaan baraaramee qaamni kiyyas guutuu ta'ee fayyummaa kiyyattis nan deebi'e. Maatiin koo amma fayyiteetta waan ta'eef gara gaa'ilaatti seeni jechuunis natti himani. Anis battaluma maatiin koo akkas naan jedheen qabeenya koo maatiin koo waan takka illee osoo hin balleessin yookaan osoo hin qisaasiin naaf kahanii waan ta'eef anis namuma sirriitti qabeenya qabu osoo hin taane noormaalii jireenya ofii danda'u tokkottis nan heerume. Innis dhugaa dubbachuuf baay'ee na jaallata. Ani ilmoo argachuu dide waggaa tokkos na eege waggaa lamas na eege walumaa galatti naannoo waggaa 5 yeroo waliin teenyu ani ilmoo argachuu yeroo didu innis kootu mana yaalaa deemnaa eenyutu rakkoo qabaa ana moo rabbumatu ilmootiin nu fatanuuf jira nutoo baay'ee wal jaalanna jechuunis abbaan manaa koo gara mana kiimii na geesse. Nutis yeroo mana kiimii geenyu innis mirmaraa fudhatee anis mirmaraa yeroo fudhu garuu rakkoon na bira akka jirus natti himan. Isaanis gadameessi kee kan mucaa baachuu hin danda'u badee yookaas immoo bakki sun ciccitee tabalaasha'ee jira jechuunis natti himan. Anis maaltu tabalaashisiisee yookaas maaltu kukkutee akkamitti mucaa baachuu hin danda'u gadameessi koo jedhee dooktorii gaafachuu osoo hin taane yakottee na baasi jechuun abbaa manaa kootiin beenuun gallaa jedhee innis kootu hin qorannaa rakkoon immoo maalii yoo maal godhanne ala godhachuu dandeenya jennee dooktorii gaafa naroonni jedhu ani bukoo koo yookaas rakkoo koo waan hin beekuuf lakkii inumaa hin gaafannu jechuun yoo tarii waan kana dooktoriin natti hime salphinni koo achumatti jechuun anis abbaa manaa koo goyoomsee koottuun galla jedhees gara manaatti galle. Nutis gallee osoo baatii tokko hin ta'iin foolii addaa anumtuu foolii kiyya ofirratti argu qaamni kiyya dhugumatti anumatu foolii yookaas waraabessa yookaas harree duute bulte jechuun jalqabe. Abbaan manaa koos maalatu fooliin taane baaftee rakkoon maali jechuunis na gaafate. Anis maal akkan ta'e hin beeku jedhee innis kootu mana kiimii si geessa jennaan anis mana kiimii hin deemuu jedheen isa dide. Sababiinsaa rakkoo narra jiru waan hin beekuuf qaamni kiyyas waan hin taane baasuu waan jalqabeef miidhaa isaa ani yeroon as jiru maal akkan godhe waan hin beekuuf abbaan manaa koo garuu waan hin beekneef gara mana yaalaa yeroo inni natti dubbatu ani hinumaayyuu mana kiimii akka hin deemne isatti hima. Haa ta'u malee naannoo ji'a 7 yookaas baatii 7 yeroo gahu dhukkubni kun daraan natti cimuun mana yaalaas na geessanii gadameessi rakkoo cimaa waan qabuuf qoricha adda addaa itti goonee wal'aanna jechuun naannoo ji'a 2 achi na ciibsani. Dhugaa dubbachuuf qoricha isaan itti na wal'aanan guyyaatti birrii 20,000 haga 25,000 qorichi kun kana fudhachuun madaan kiyyas naaf qoore. Suuqii banadhee yookaas baajaajii qabus battalumaan gurgure. Sababiinsaa ji'a 2 keessatti yookaas haga ji'a 3 hagam akkan baasuu fi qorichas hagam akkan fudhu anumaa fi rabbitu beeka malee yoo isinitti hime sobaa manni akiimii akkasii eessaa dhufee jechuu dandeessan. Rakkoo gadameessaa waan ta'eef anis qabeenya qabu hundaa itti fixadhee of wal'aanee mana tokkitee hafte bichaa dhiisee anis ergin fayyee abbaa manaa kootiin anoo biyya arabaan deemaa maal hojjedhaa umriin koos naannoo 40 ta'ee kanaa booddees alan argadhu jechuun abbaa manaa koo yeroon gaafu innis lakkii asuma teenyaa rabbiin nuuf kennuu danda'a jedhee natti himus anis naannoo waggaa 8 yeroo taa'u ala akka abu waan beekuuf gara biyya arabaattis imala koon taasise. Abbaan manaa koos anumaan sobuuf maaliif deemtanaan jedhe malee dhugaa dubbachuuf akkan isa biraa deemu baay'ee jaalata. Sababiinsaa duraanuu ani alan godhannee lammaffaa immoo foolii akkanaa ilmi namaa akkamitti baasa jechuun baay'ee na xayyafuu yookaas immoo na tuffachuu jalqabeera waan ta'eef ani biyya arabaa dhufee ji'a 2 yookaas ji'a 1 otoo hin gahiin abbaan manaa koo haadha manaa fuudhee amma abbaa ijoollee 2 ta'ee jira. Ani garuu badii kiyya kan duraan viidiyoo namaa ilaalee wanta baalagee yookaas immoo wanta fedhii namaa kakaasu ilaaluun ofii koo rakkoo ofirratti fidee hamma
umriin kiyya addunyaa kanarra jirtutti rakkoon kun na dhiisa jedhee waan hin yaadneef alas dhabee akkanatti jiraachuu kiyyatti waan hin gadduuf sammuun koo haga har'aatti nagaa hin arganne. Haa ta'u malee qabeenyi kanan mana ijaaree abbaan manaa koo yeroo duraayyuu nuti walii waan jiraannuuf maqaa kootti godhi jedhe waan ta'eef maatii koorraa gara maqaa isaatti waan hin galagasheef innis amma manuma kootti fuudhee jiraachaa jira. Yoon isa gaafadhee maalan qabaan isa gaafadha innis duraanuu na tuffachuu waan jalqabeef waraqaa isa kamiin akka isa gaafuu ani hin beeku. Maatiin koo akkamitti qabeenya hamma kanaa isarra naqxee biyya arabaa teessa jechuun halkaniif guyyaa na lolu. Ani garuu ammumayyuu gadameessi kiyyaa yeroon rafuu fi yeroon deemu yeroon fincaa'uu yeroon marsaan laguu natti dhufu baay'ee na hiphisa waan ta'eef ani qabeenyuma kanayyuu hin barbaadu jechuun maatii kiyyatti hima. Dhugaa dubbachuuf kan amma hojjechaa jirurree abdii godhee yookaas itti jiraadha jedhee osoo hin taane hinumaa biyya kana ufee akkasittiin taa'uu yookaas akkattiin galuu yoo biyya galees cinqii malee maaltu jira jechuumaaf as taa'a malee akka namaa ala qabaa abbaa manaa qabaa jireenya qabaa jedhee abdii tokkoon taa'aan jiru. Obboloonni kiyya ani aamsa na gorsuu fi lubbuu kiyya addunyaa kanarra na jiraachisu natti himaa yookaas na gorsa jechuu koo osoo hin taane anuu kallattii duuti uf osoo beekee yookaas immoo duuti osoo bitamee nan bita waan ta'eef garuu namoonni viidiyoo akkasii ilaaltanii jireenya keessan irratti gufuu akkan uumneef aamsa kana isiniin aame. Anis biyya namaa jira isinis biyya namaa warri jirtan waan kuni anaan mudatee har'a umuriin koo waggaa 40 isiniin jirus hamma waggaa 43 seenaa jira. Kana gidduutti alas hin qabu, jireenyas hin qabu, qabeenya hojjechaa tures nama itti jiraata. Namoonni sagalee kanaa yookaas immoo seenaa kiyya dhageessan dhugumatti viidiyoo waan akkasii yeroo agartan battalumaan ofirraa dabarsaa isiniin jechuun aamsa kiyyaa galatoomaa itti obboleettiin keenya. Dhugaa dubbachuuf hedduu galatoomii viidiyoon kee waa hedduu irraa nama barsiisa waa hedduu illee irraa baratama. Maaliif namni tarii viidiyoo waan baalagee ilaaluun jireenya ofii balleessuu danda'a. Seenaa akkasii namni sagaleetiinis naa kaa'e nama naannoo 3-4ti. Seenaan akkanaa bakka hedduutti illee darbee jira. Fakkeenyaaf kan akka Gammachiis Tashoomeellee seenaa akkasii xiqqoo irraa daddabarsee ture yeroo waggaa 2 dura yuutuubii isa tokko irratti. Maaliif waan kun namoota hedduu mudata. Fakkeenyaaf halkan ciifnee viidiyoo waan hin taane yoo ilaalla ta'ee tarii waan hin taane keessa galuu dandeenya. Kanaafuu akkuma isheen jette viidiyoo waan hin taane akka hin ilaalleen aamsa keenya. Isheenis obboleettiin keenyas dhugaa dubbachuuf rabbi jajjabina siif haa kennu fayyaa kee guutuutti rabbi si haa deebisu jechuu barbaada. Jechuun namni tokko gaafa seenaa akkasii namaa ergu seenaa kiyyarraa waan barreessaa yookaas immoo akka addunyaa kanarra jira na jajjabeessaa ta'an akka namni irraa baratuu fi tokkoffaa namni kaayyoof biyyaa bahee waan kana ilaaluu miti inumaayyuu itti mul'ata jedhee yaadu. Maaliif nuti gaafa biyyaa baanee tokkoffaa dhiiramnee biyyaan baanee dhiirri osoo nu kadhatu osoo abbaa manaa qabnu waan kun osoo biyya keenya keessatti keessaafuu firii akka barbaaddetti osoo jiru dhiifnee biyyaa baanee nuti kan biyyaa baanee fi tokkoffaa qarshii fi lammaffaamu of jijjiiruu biyya keenya keessatti mana gaarii ijaarrachuu jireenya gaarii ijaarannee deebinee heerumna waan akkasiiti. Garuu biyya kana keessa erga geenye gaafa nyaata gaarii nyaanne silkii ilaallee viidiyoo nama akkasii yeroo agarru nuti illee oluma utaallee waanuma agarre goona yoo ta'e jireenya keenyatti gufuu ta'a jechuudha. Inumaayyuu fakkeenyaaf namni amantii abeen jiru addunyaa kanarra akka amantii keetti amantii musliimaa taate quraana qara'uu guruupii keessa seentee bakka itti qaraa hisan deemtee qara'uu amantaa pheenxee taate bakka waan barbaadde wangeela dubbisuu waan akkasii amantii keessa irratti yeroo keessan biizii godha. Irra caalaa namoonni miidiyaa irratti yeroo keessan biizii gootan dhugaa dubbachuuf akkuma isheetti kana taatu. Maaliif namni miidiyaa ilaalu waan hunda itti dhufaa keessaafuu tiktookiin badee jira kan akka feesbuukiin badaadha achirra seentanii waan tokko yoo dhaggeeffattu ta'e atis ilma namaati waan ta'eef waan ta'e dhaggeeffattu sun fedhii keessi kakaasuu danda'a. Kanaafuu osoo yuutuubii fa'aa banattanii yuutuubii hojjettanii yuutuubiin bu'aa guddaa isinii qaba. Amma namni yuutuubii hojjetu biiziidha. Halkanii guyyaa akkamitti irratti hojjedha maal gadheessaan gadhiisa yoo gadhiisa yuutuubiin akkamiin na adaba waan kana yaadda yoo waan kana yaaddu immoo sammuun kee biizii ta'a jechuudha. Inumaa haga nama faana haasa'uu dhiistuutti si geessatu yuutuubii namoonni baay'ee yuutuubii banadhaa isiniin jedha. Maaliif gaafa biyya galtellee si gargaara asittillee si gargaara gargaarsa hedduu qaba yuutuubiin biizii masi gochuun saayyuu waa tokko.
fakkeenyaaf miisenjeriirra yoo teesse iimoorra yoo teesse abaluun akkas taate abaluun achi oolte abaluutti hirumte waan akkasii taate bakka oduu siyaasaatti yeroo kee gubda waan ta'eef kanaafuu osoo waan kana dhiiftanii yeroo keessan sa'aatii keessan guuttachaa sabiskiraayibii keessan 1,000 guuttachaa sa'aatii keessan 4,000 guuttattanii yuutuubii keessan gara doolaraatti isin dabarsaa bakka waan akkas akkasii yaaddanii gaariidha malee viidiyoo abaluun argeen kana hojjedhee viidiyoo abaluu argeen kana hojjedhee waan akkasiirraa bareechaa of eegaa ani dhugaa dubbachuuf miidiyaa kanarraa maaliif yuutuubii faarsachuu dandeessanii an dhugaa namoonni na beekanii tiiktookiin jaaladhu feesbuukii na ilaala garuu yeroo kiyya irra caalaa yuutuubiitti dabarsa jechuudha kanaaf wani hundi keessan osoo naa danda'ame yuutuubii osoo barattanii baay'ee gaariidha.